Kayfa law ahabbana Allaahu azza wa jal, osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu jaalatee akkam? Jaalalti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa bu'aan isiin qabdu maali? Yoo Rabbi jaalanne wanni nuti arkannu maali? Yoo Rabbiin nu jaalate hoo wanni nuti arkannu maali? ثمرة محبة الله عز وجل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث في الصحيحين من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana ja'a, Thalaathun, waan sadi, man kunna fiih, waan sadii namni isa keeysatti jiraate, namni waan sadii qabu, wajada bihinna halaawatal iimaan, waan sadeen qabu saniin mi'aa iimaanaati arkata ja'a Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam. Mi'aa iimaanaa. Mi'aa iimaanaa. Iimaanni kun mi'aadha qaba. Mi'aa iimaanaa wanni itti arkatanirraa kan duraa, an yakuuna Allaahu wa rasuuluh, Rabbii fi subhaanahu wa ta'aalaa ergamaan isaa, ahabba ilayhi ja'a Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam, isa biratti akkaan jaalatama, mimmaa siwaahuma, waan Rabbii fi ergamaa sallallaahu aleyhi wa sallam gad jiru hundarra. Waan isaanii ala jiru hundarra Rabbii fi ergamaa isaa jaalachuu sallallaahu aleyhi wa sallam. Yeroo kana mi'aa iimaanaatuutu qalbii teenya keessatti arkama jechuudha. Rabbi mi'aa iimaanaa san nu haa dhandhamsiisu. Wa mimman zaaqa halaawata al-iimaan. Warra mi'aa iimaanaa kana dhandhame yeroo dubbatan maal jedhan beeyta? Miskiinu ahli duniyaa kharajuu mina duniyaa walam yazuuquu axyaba maa fiihaa. Way miskiin! Akkamitti miskiinummaan isaanii daangaa dabre warra duniyaa. Dhugumatti miskiina warri duniyaa warra kam jennaan, warra duniyaa tanarraa bahe osoo waan irra mi'aawaa addunyaa keessa jiruu osoo hin dhandhamin. Miskiina namni addunyaa tanarra jiraatee waan akkaan addunyaa tanarraa mi'aawu osoo hin dhandhamin namni du'e miskiina jedhe. Qaaluu wamaa axyabu maa fiiha, wanni akkaan addunyaa tanarraa mi'aawu maalii nutti himi jennaan, qaala mahabbatullaahi subhaanahu wa ta'aalaa, wanni akkaan duniyaa tanarraa mi'aawu jaalala Rabbiiti, Rabbii ifii beekuudha, wa zikruhu wa ma'rifatuhu wal unsu bih, Rabbi beekuu, Rabbi yaadachuu, isaa wajji booharuu. Namni tana hin dhandhamin addunyaa tanarraa gale waa miskiina, dhugumatti miskiina. Tanaafi ja'a Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa rahimahullaahu ta'aala: Man lam yadkhul jannata ad-dunyaa falaa yadkhulu jannata al-aakhira. Namni jannata duniyaa hin seenin jannata aakhiraa hin seenuu jedhe Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa rahimahullaahu ta'aala. Qaaluu wamaa jannatu duniyaa, jannanni duniyaa tun maali yaa sheekh jennaan, qaala al-iimaan, iimaana jedhe. Jannanni duniyaa iimaana, Rabbitti amanuu, Rabbi jaalachuu, ergamaa isaa jaalachuu. Iimaana kana jannanni duniyaa. Namni tanan seenin jannata aakhiraa akkami seena? Tanaafi yeroo jannata isaa tana dubbatu Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyyaan rahimahullaahu ta'aalaa akkana jedha: Maa yaf'alu bi a'daa'i, xalaatni kiyya, warri na jibbu, warri diina na godhatee halkanii guyyaa na barbaadu mee maal na godhuu dandaha? Jannatii fi sadri, jannanni tiyya qoma kiyya keessa jirti. In ruhtu fahiya ma'i laa tufaariquni, yoonin deeme na wajji deemti bikkaan ani jiru. In hubsi khalwa, yoo na hidhan jannata kiyyaa wajjiinin khobaa baha. Wa in akhrajuunii min albalad, yoo biyyarraa na baasan, fahiya liya siyaaha, yoo biyyaa na baasan anaaf biyya laaluudha naa taati. Jannanni tiyya qalbii kiyya keessa jirti ja'a Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa rahimahullaahu ta'aala. Izaa zaaqa al'abdu xa'ama al'iimaan, Yeroo gabrichi mi'aa iimaanaa kana dhandhame, warra dhandhame Rabbi nu haa taasisu. Rakkoon duniyaatii fi balaan adda addaa ka dhufu wahuma takka itti hin fakkaatu. Maaliif ni beeytaa? Li'anna Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa yaquul, Alaa, alaa, alaa inna awliyaa'a Allaah laa khawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Alaa dhagayaa, alaa dhagayaa, awliyaa'ullaah, jaalallowwan Rabbii, laa khawfun alayhim, eega du'anii wanni isaan sodaachisu tokko hin jiru, wa laa hum yahzanuun, addunyarratti waan dhiisaniif hin yaaddawan. Limaadha? Maaliif? Li'annahum عندما يقبلون إلى الله سبحانه وتعالى، yeroo gara Rabbii godaanan san، يقال لهم: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Akkamii yaaddawame? Yaa lubbuu sabattuu, nagayaan bahi. Garam nagayaan bahi? Gara jaalala Rabbii subhaanahu wa ta'aala, haala Rabbi sirraa jaalatuun, haala Rabbi irraa jaalattuun gara Rabbii achi bahi. Gabroottan kiyya gaggaarii wajji walin laaqqamii, jannata kiyya seeni ja'an Rabbal Izza wal Jalaal. Mee maaltu isa yaachisa namni Rabbiin isa jaalate? Mee maaltu isa yaachisa? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Rabbiin nama jaalachuu keeysatti fakkii tokko hin qabaanne nu hime sallallahu alayhi wasallam. Maal ja'ani beeyta? والحديث عند البخاري من حديث أبي هريرة: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Namni jaalallee kiyya xalaateeffate, ani adawwii isa godhadhe jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, حديث القدسي. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Gabrichi kiyya gara kiyya waa hin dhihaatu waan akkaan jaalatamaa tahun. Maalirra? Waanin ani isatti dirqama godherra. وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Gabrichi kiyya sunnaadhaan gara kiyya waa hin dhihaatu, sunnaa salaatuun, sunnaa sadaqaa kannachuudhaan, waan akkanaatiin gabrichi kiyya gama kiyya waan dhihaatu، حتى أحبه، hammaan isa jaaladhuu jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rabbi yeroo si jaalate akkami ni beeyta? فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. Gurra inni itti dhagayuun tahaaf jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi si jaalannaan gurra siif ta'a. Waan Rabbi jaalatu malee gurri kee dhagayu. وبصره الذي يبصر به. Ija inni itti arkuun tahaaf. Waan Rabbi jaalatu malee hin agartu. ويده التي يبطش بها. Harka inni waa itti qabatuun tahaaf. Waan Rabbi jaalatu malee hin qabattu. ورجله التي يمشي بها. Miila inni itti deemuun tahaaf. Karaa Rabbi jaalatu malee hin deemtu. Laal, ولئن سألني، الله أكبر، ولئن سألني، yoo na kadhate, yoo na gaafate، لأعطينه. Waan na kadhate, waan na gaafate ni kannaaf ja'a. Waan na kadhate, Rabbi si jaalannaan yaa Rabbi jannaan siif kanna. ولئن استعاذني لأعيذنه. Yaa Rabbi, waan akkanaatirraa na tiisi je'ee yoo narra dirmachuu barbaade, niin tiisa. وما ترددت، هذا قمة في الحب، وما ترددت في شيء أنا فاعله. ربي سبحانه وتعالى waaniin dalagu keeysatti ani if boodan deebi'uu jaabar. ترددي عن قبض نفس المؤمن، if booda deebiin ani godhu takkan godhu, if booda deebii lubbuu gabricha kiyyaa baasuu keeysatti godhu. يكره الموت، gabrichi kiyya kun du'uudha sodaata. وأنا أكره مساءته. Ani waan inni jibbu saniin isa tuquun jibba ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala du'uma tana nama jaalatu kanarra yeroo fidu، كأن التردد، akka waan jaalalarraa if booda deebi'uuti. Rabbi subhaanahu wa ta'aala bifa if booda deebi'uu sifaa isaatii miti, walaakin jaalalarraa kan ka'e hagas ga'e jechuu. Jaalalti Rabbi ruuxuma sirraa baatu tanaahu Rabbi subhaanahu wa ta'aala haaluma ulfaattuun sirraa fuudha jechuudha, haala si rakkuun feene. Tanaafi rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam yeroo addunyaa tanarraa bahu. Jaalalleen Rabbii guddaan Rabbiin maal isa godhe? Isa filachiisaa bar. Isa filachiisa laal. Du'uti tun ulfaattuudha, Rabbiin isa filachiise. Addunyarra turuu barbaadda moo du'uu barbaadda? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, hadiisni ka Bukhaariiti, Aa'ishaa radiyallahu anhaa maal je'e Rasuulli sallallahu alayhi wasallam? Bali rafiiqil a'la. Addunyaa tana waan filadhu sadarkaa olii san, qubsuma olii saniin filadha je'e jechu. Gabrichi Rabbi jaalatu, ka Rabbiin isa jaalatu, haala kana fakkaata jechu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala warra isaan jaalate irraa Rabbi nu haa taasisu. Qalbii teenya hunda Rabbi jaalala isaatiin haa guutu. Hadiisa Rasuulli Rabbi alayhi afdalu salaati wassalaam maal jedha? Idhaa ahabba Allahu abdan, yeroo Rabbi gabricha tokko jaalate, naadaa Jibriil, Jibriil yaama. Rabbiin maal jedhani beekta? Innii uhibbu fulaanan fa ahibba. Yaa Jibriil, ani abaluu ilma abaluutiin jaaladha, yaa Jibriil jaaladhu jedha. Jibriil ni jaalata. Jama'aa samii bira dhufee malaa'ikaa, yaa malaa'ikaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala abaluu ilma abalu maqaa kee si dhawee, abaluu ilma abaluu Rabbii jaalataa, jaaladha. Malaa'ikaan jaalatti. Jaalalti san gara eessaa buutiif? Gara dachii gad buutiif. Namni nama Rabbiin jaalate arke, khayru cibaadillaahi alladhiina idhaa ru'uu dhukira Allah. Yeroo Rabbi si jaalate namni si arka, Rabbi yaadata, si jaalata. Gaafas beeki jaalalti olirraahi jechu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala jaalala isaa ta olii san Rabbi nu haa buusu. Qalbii teenya jaalala isaatiin Rabbi nu haa guutu. Rabbi iimaana.